ሰው እንትን ላይ በቃ በጣም ይዋደዳሉ፣ ይጋቡ ምናምን። ሰይድ ለሮዛን ሮዛን በጣም ይወዳታል ምናምን። ሰይድ ፍቅር አያውቅም ሲፈጠር መፈቀር ማለት አንዳንድ እኮ መፈቀርም ማፍቀርም ከላይ የተሰጠ ሰይድ በፍጹም ምናልባት ሊፈቀር ይችላል እንጂ ሰይድ አያፈቅርም። ፍቅር Seedoon gonkumayyuu jaalala hin beeku. Seedoon gonkumayyuu jaalala hin beeku jetti. Giiftii kiyya oggaa 10 guutuu jechuudha. Oggaa 10 guutuu wajjiniin gaafa turtu jaalala malee akkamitti faana turte? Osoo jaalala waliif hin qabaatin, osoo waliif hin taradda'in, osoo waliif hin hubatin እንዴት ነው 10 አመት ሙሉ ከሱ ጋር የኖርሽው? እሱ ፍቅር ካለ inni erga jaalala hin beekne jechuudha. Waggaa 10 guutuu akkamittiin faana jiraatte? Moo har'a Roozaa waan itti heerumuudha kaatee fi Sayidoon jaalala wallaale? ደግሞ ምን እንዳለች ሰማችሁ? ያችኛው ራሱ ጥላት አንዴ ጎንደር፣ አንዴ ጎጃም፣ አንዴ ቧኖ፣ አንዴ ማሎ እያለት ልጅቷ በኋላ ነምሳውን ይዛ ወጣች አለች። እናቴ yeroo sana jechuudha si'ituyyuu mucaa akka allaattitti jechuudha akka allaattitti qabee biyyarraan naanna'aa ture sii jedheeti jechuudha. Inni maraatus haa taatu, fayyaas haa taatu, ayyuu faana kan inni gargar ba'ee maa inni sababa keetitti. Si gala miti, sababa keetitti ayyuu faana gargar ba'ee jechuudha. Maalifiin ilmoo isaa barbaada fi si'iin naaf deebitii laata? Waliilan jiraadhaa, ilmoo kiyya wajjin walitti deebi'ee raawwadhin iddoo tokko jiraadhaa jedhee raawwatee, gaafa ati Gojjaman jira jette Gojjamitti, gaafa ati Gondoran jira jette Gondaritti, gaafa ati iddoo kanan jira jette bakka ati jette sanatti alaa fi keessatti si faana fiigaa ture jechuudha. Hin beekta miti kana hin beekta miti. Har'a immoo garagalchitee isheeyyuu erga fuudhee harka isaatti galfatee jaalala kennuufii dadhabe. እንዴ ቆይ jaalala yoo jettu eessatti, iddoo kamitti ati jaalala kan isarraa dhabde? Bakka miti, bakka baay'ee qaba bara wantichi, beekta miti kan ብዙ ቦታ አለው እኮ። የቱ ጋ ነው ቆይ አንቺ ፍቅር ከሱ ላይ ያጣሽው የቱ ጋ ነው? መርምሪ፣ ራስሽን መርምሪ መጀመሪያ። ወይ አንቺ ችግር ይኖርሻል። እንግዲህ እኛ እንደው ብዙ ምስጢርም ወደ ሚዲያ እናወጣም። አንቺ ግን ምን ምን እያመጣሽ ያለሽው እኔ እንጃ። Maal maal akka ati fidaa jirtu naaf hin galle. Yaa'u misxirri baay'een gara miidiyaattis hin ba'u. Haa ta'u malee immoo iddoo kamitti jechuudha, iddoo kamitti akka ati jaalala irraa dhabdee gaafii natti ta'atii jira jechuudha. Jaalalli bakka baay'eetti jechuudha kan hiramu. Bakka kana sana kana kana jedhee si himuu hin danda'u. Warri barataarii taatan hin beektu jechuudha. Jaalalli iddoo baay'eetti hirama. Iddoo tokkotti qofa miti jechuudha. So kanaafiyyuu bakki ati jaalala nama kanarraa dhabdee iddoo kamittidha? Lameen jaalala kennuufii dadhabee, jiraachifachuu dadhabee, namsii ishii fudhattee baatee jettee turte jechuudha kan amma ayyuudhaaf dubbataa jirta. Yeroo sanatti wanti isheen isa dhiistee baateef tokkoffaa waa'ee amantaatiin, lammaffaa siif jedhee raawwatee gaafa inni asiif achi deemu jechuudha. Takka gara alaa, takka gara keessaa, takka gara eessaa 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 isii dhiisee raawwatee si'iin barbaada, ilmoo isaa barbaada gaafa walii fiigudha jechuudha. Ilmoon allaattii nama taasisti, bineensa nama nyaachisti, nama barrarsiti jechuudha. So ati amma ofii keetii waan ilmoo kee sanaa qabattee jirtuuf homaa sitti hin fakkaatu. Garuu immoo inni ilmoo isaatirraa gargar ba'ee erga gaafa ilmoo sana argateetii irraa gargar ba'eetiin beeku. Ilmoo sana irraa immoo edda gargar bahee yaada haala gaariidhaanis ta'u gaarii ta'uudhaanis baatu gargar irraa bahee, garuu ilmoo isaa sana deeffatee of biratti jiraachifachuudhaaf olii fiigaa ture jechuudha. Haa ta'u malee ati Sayidiin fiqiriin hin beeku, jaalala hin beeku jechaatii jirtu. Amma ati bari oggaa meeqa turteeti daa'ima kan godhatte kana beekta miti? Wal beekna bal, walumarra oggaa meeqarraa kaanii wal hordofaatii jirra mitiire? Iccitii dudduuba jirtu hunda isaa hin beekna bar, namoonni baay'een keessan hin beektu. Yeroo ati daa'ima godhachuu. dhabde sanatti fuudhii baqqaa ani daa'ima si godhachuu hin danda'u waan ta'eef anaaf jettee raawwattee ati ilmoo hin dhabiniitii fuudhi jechaaniin turre. Sayidoon erga jaalala siif hin qabaanne, erga nama jaalala namaaf hin qabaanne, erga jaalala haadha manaa isaatiif hin qabaanne, gaafa takkana jettuun sana dhugumaan dubartii gaggaragalchuu jaallata erga ta'e, dubartii akka dubartiin faana fiigduu jaallata erga ta'e, akka dubartoonni sin jaalladha jedhanii raawwatanii faana fiigan barbaada erga ta'e, gaafa sana ati lakkii ani ilmoo godhachuu hin danda'u, ati bakka anaaf jettee rakkatinii fuudhiitii ilmoo godhadhu gaafa ati jettuun sana, odoo ati ilmoo hin godhatin maaf hin fuudhin iyyuu? Hin beekta miti? Hin beekta miti jechuudha kana hunduma isaayyuu akka jiru. Yeroo sanattis obsa godhatee eeggatee gaafa Rabbiin isaaf kenne sumarraa ilmoo argate jechuudha. Sumarraa kun ilmoo lama dhalfate. Innaa jaalala ittiin nama biraa baheetii jaallatu dhabee raawwateetii gaafa san suma jala taa'ee si eegaa ture hanga ati dhaltuufitti. Nagarramtee bar dhugaa dubbachuuf namni maalifiin kan nama yakkitu yaa gaarittii namaan hin jettuu jedhan. Jecha kana jettee ati abbaa ilmoo keetiitiin jecha kana jechuun kan keeyyuu baay'ee ulfaatadha. Baay'ee jechuudha. በእውነት እንዴ ምን ሆነሽ ነው? እቺን የመሰለች ልጅ፣ እቺን የመሰለች አበባ፣ እቺን የመሰለች ጣፋጭ እንዴ maali ጣፋጭ yoo taate bar isaanumatu dhiiga tokko, isaanumatu tokko wal jaallatanii ola በቃ ati maal የምን ቤት ነሽ አንቺ? ቆይ mana maaliiti ati? ቅናት ካልሆነ ዝም ብለሽ ቁጭ አትይም እንዴ? ሌላ ስራ አትሰሪም? ደግሞ እንትን ካላልሽው በቃ ስሪ። ዝም ብለሽ ቪዲዮ መስራት ከፈለሽ ዝም ብለሽ ስሪ። እንግዲህ እንደዚህ ነው፣ እንደዛ ነው፣ እንደዚህ ነው እንዴ? ምን ነው እናቴ shame አይዝሽም እንዴ? ምን ሆነሽ ነው እንደዚህ የምትይ? Maal jetteeti እንዴ? ይከብዳል እኮ waan baay'ee ulfaatu bar kanatti dubbataatii jirtu። ምን እንዳወራሽ ራሱ ይሰማሻል እንዴ? ይሰማሻል እንዴ? ዝም ብለሽ ነው መሰለኝ የምታወሪ ሳታስቢ ምንም ሳቲ በቃ እንደመጣብሽ akka sitti dhufetti jechuudha. Akkuma sitti dhufetti otoo yaadin, osoo hin karoorsin akkuma sitti dhufetti haasa'aatii jirta malee osoo yaaddee, osoo karoorsitee maal akka ta'u, wantichi maal maal akka jechaa jirtu otoo si galee jiraate akkasittiin hin haasoftu jechuudha. ለምን እንዴ ምን ሆነሽ ነው? Waggaa 10 guutuu faana jiraatte bar. Waggaa 10 guutuu faana jiraatte, nama waggaa 10 guutuu faana jiraatte ፍቅር አያውቅም ብለሽ ታወራለሽ እንዴ? 10 አመት ሙሉ ከሱ ጋር ቆይተሽ ከሱ ጋር ኖረሽ ዛሬ ፍቅር አያውቅም ይሄ ሰው ፍቅር አያውቅም ብለሽ ስታወሪ ትንሽ እንኳን በቃ እንዴ ምን ሆነሽ ነው? ምን ሆነሽ ነው ሱመያ? ጌታን ገረምሽኝ እኮ እንዴ! በጣም ይከብዳል እኮ፣ የሚከብድ ነገር እኮ ነው እያወራሽ ያለሽው። ፍቅር ማለት ምንድን ነው? ቆይ አልገባኝም። ቆይ እያወቅሽ ነው እንዴ የምታወሪ? እንዴ እውነት ገረምሽኝ እኮ ጌታ። ኧረ ጉድ ነው እንዴ! በእውነት ምን ሆነሽ ነው እንዴ? ፍቅር አያውቅም አለች እኮ። ፍቅር በፍጹም ፍቅር አያውቅም። ልጅቷ ከሱ ጋር አትኖርም። Yoo fuudhellee isa faana jiraachuu hin dandeessu. Jaalalan beeku namichi jette። እንዴ ምን ሆነሽ ነው? ኧረ ጉድ ፈላብኝ እንዴ! በቃ qinaatii jechuun በቃ akkasitti sammuu keerra si ba'ee si hancaraccaree waan gootu si wallaalchisee በቃ የባሰ keessa darbee abbaa manaa kee waggaa 10 faana jiraataa turte, abbaa ilmoo keetii lama, ilmoo lamarraa godhattee isaan iyyuu jaalalan beeku gaafa jettuuni እንዴ ምን ይሰማሻል? ቆይ እኔ እኮ ለዛ ነው ለካ አንቺ ጥለሽ የወጣሽው። ለዛ ነው እንዴ እቃሽን ሰብስበሽ ጥለሽ የወጣሽው። ለዛ ነው የወጣሁት ብለሽ አታወሪም ነበረ ታዲያ? እንዴ ይሄናል ለምንድን ነው የቆየሽው? Kana hunda maaliif turte? Kanaaf jedhee tananii waan ati jaalalan beenne fansi gatee ba'e jettee too ittiin himtuu turte har'a dubbattaa በናትሽ ዛሬ ነው እንዴ የምታወሪ? እንዴ ድሮ አታወሪም ነበረ? አንዴ ሌላ ልጅ አለ፣ አንዴ ምን አንዱ ምኑ ከሚቲ።